الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين من قول سيد المرسلين. أي قيان ججودا guyyaan 20ffaa jiini 3ffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa jechoodha. Hadiisa 1390 jechoodha. 96ffaa irra jirra jechoo baaba jechooni baaba 242ffaa irra jirra. Itti dhiyaadhame amma gizee akkana qabbanaan kana riyaada yoo fidan hin leenjitin oo'itan xiqqoo. وعن أبي درداء أبا الدرداء الراسي وديسا ربي سرها جالتو جديني رضي الله عنه قال أي كينيا مقالا نيروبي مسجد ورمو كرا لما درسي دين تجد. نعم. سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. سمعت رسول الله إرقما ربي دقاي يقول كجد دقاي من سلك طريقا من سلك نمني سين جيتشودا طريقا كراتك نمني سين من سلك طريقا نمني كراتك سين يبتغي فيه علما ككرا سنكيسا كعلمي برباد علمي تنني بربادني ديرو بربادة علمي بربادة أكا برباد علمي اسم بربادة علمي نمني علمي بربادو كرا سين سهل الله له سهل الله له ربي ساب لا في ساجد طريقا إلى الجنة كرا جنة لا في سافي علمي تنا اسم برباد وكرا سنتي جنان لا الوان سلبين تفتم اسما غروفهم كنرا غروفهم كنرا بوتي اسلفون توان سلبامتي. وإن الملائكة ملائكاني لتضع أجنحتها لا الميو ملائكان أكا موتي بيتكا ونا ديما أفانيف كان ملائكان إيغمانا كيتير راباتا كتوتو كولوسي غفلا سيدير رسلمي كبجا هغانا أولي ما تجير ملائكان لي غفلاسي أفتي فيجي يقين مفوت لتضع أجنحتها لطالب العلم نما علمي بربادو فديو ملائكان كولوسا أفتي فيجي غفلاسي رضا جالالاف جج كانت ديمتو سن جالتي بي otoo zaahir argine namni silaa hafaa manatti si jala keettee yeroo manaa gabbaasu jala keettee irra deemtee akkasii dhufte. رضا بما يصنع رضا jaalalaaf jecha بما يصنع waan inni dalagu. وإن العالم عالمني jedhe عالمني لا يستغفر له لا يستغفر له أرارم ساكتتا ينما عالماتي من في السماوات ومن في الأرض ونسموان تربة كيس جير وندشي كيس جير حتى الحيتان حاجة قرطم من باتو قرطم مما أتنياتو تنو لا نياتا بربادا نامي سينكيتين حتى الحيتان في الماء قرطم من بشان كيسالي دعائي كدتي في وفضل العالم على العابد وفضل العالم على العابد صدركان عالما نما ربي نقبروا ربيكم ساملت نما رب كما ربي نقبر بك. نعم. كفضل القمر أكا جالما يا جئاتي جرجا غوبنا خنا لالا على سائر الكواكب urjoolee kanneen keessaa kamtu caala? Bakkachaa miti ji'a ba'an. Addunyaa waan jettu aduu fi jiinillee maalii takka jedhan urjii keessatti xiqqoo jedhan maal xixiqqoo ji'uma guddaa. Akka haftoota urjiitii urjiif ji'a wal bira ilaaltan kamtu caala? Ji'a caala jechuudha akka ji'aati bakka urjiitii. Haa ta'u akkasaa caalu amma ji'aaf urjoowwan kaawwan jechuudha. وإن العلماء عالما جد إن العلماء جدوني بكتل جاء ربي رسولني عليه الصلاة والسلام ورثة الأنبياء دالت أنبياء تاتي جد وإن الأنبياء أنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما هنال شمنجد. نعم. دينارا ولا درهما دينارا زكي ناچم ولا درهما ميت اللي ناچم نبيوني. نعم. وإنما ورثوا والنسان ناچسني. العلم. Ilmii tana laal. Izaa maata ibnu aadam inqaxa'a anhu amaluhu. Ilmii kana dhaalchiste ambiyoonni. فمن أخذه Namni ilmii tana qabate, namni ilmii qabate أخذ بحظ وافر. أخذ qabate, بحظ qooda, وافر qooda guutuu qabate jedhu, qooda guutuu ta'e. Laal, ati diin kana qabattee jennaan wanni sirraa hir'ate hin jiru. Rabbi duniyaa nama tokko irra nama duniyaa ol hin fuudhuu iyyuu eegana ajjeesanii baqatte malee. رواه أبو داود والترمذي. Ayyee. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال ni jedhe سمعت رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، ergamaa Rabbii dhagaye jedhe. يقول: Ka jedhu dhagaye. نضر الله امرأ. نضر الله امرأ, dhiirticha Rabbi haa ibsuu jedhe. Laal, warri nama imaana qabu, nama fuulli isaa diin qabu, nama diin qaraatu, nama fuulli isaa gubataa deemu argitanii ifuu malee, akka fedhillee haa miskiina namni haa jedhu malee. نضر الله امرأ, Rabbi haa ibsuu jedhe fuula isaa dhiirticha. سمع منا شيئا. سمع ka dhagaye, منا nurraa ka dhagaye, Rabbi fuula isaa haa ibsu, Rabbi isa haa ibsu. فبلغه. Ka waan nurraa dhagaye san geesse. Laal, akkuma بلغوا عني ولو آية، حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Namni waa nurraa dhagaye geesse fuulli isaa haa ifuu jedhe, Rabbi isa haa ibsu jedhe Rasuulli. فبلغه كما سمعه. فبلغه ka geesse, كما سمعه akkuma dhagaye fuudhee ka geesse, kama Rasuula irraa dhagaye akkasit ka geesse jechuudha. فرب مبلغ. Hedduu jedhe, فرب hedduu, مبلغ itti geeffamaa ka ta'e, hedduu itti geeffamaani ka qabanii itti geessan. أوعى من سامع. أوعى irra haffazaa ka ta'e, من سامع nama na biraa narraa dhagayeerra. Fakkeenyaaf, nama narraa yeroo narraa dhaqaatte irra yoo nama isin qabattanii itti geessitantu isin caaluu danda'a jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Irra haffazaa. Laal, ati TTI irraa barattee doktora taatu kasi barsiise duri nama TTI qabuun yookiin nama form four wannaa jallaa obbaasetu barsiise. Ati nama si caalu, barataan kee barsiisaa isaa caaluu danda'a. Baratama ka Rasuula irraa dhaga'ee, ka inni nama isa irraa dhagaye, ka irraa dhagaan sun nama Rasuula irraa dhagaye caaluu danda'a. Waan ajaa'ibaa naam. رواه الترمذي. Tirmizitu odeesse. وقال حديث حسن صحيح. Sahiha jedhe. Ee, Bukaariin taabi'oonni nu jajjaba jira, warra saabaa waliin taabi'oonni warra jajjaba jira jedhe. Kanaafuu ati nama ati itti geessitutu, fakkeenyaaf kun Araba baratee galee biyya keenya galee, warri biyya keenya warra Araba baratan caaluu hagamtu jiru. Ee, ati galtee asii barattee nama ati barsiifte nama si caalaa si caalu barsiisuu dandeenya. Akkasi baa jechuu dubbiin. Naam. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال ni jedhe قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، نعم. من سئل عن علم. من سئل namni gaafate, عن علم ilmii takka irraa, beekumsa takka irraa namni gaafatan. فكتمه. Ilmii san ka dhosse dantaa wayiitiif, yookiin ummanni kun nan jaalatu, yookiin jiruutiyya dhabaa, namni ilmii takka gaafatanii dhoyse. ألجم. ألجم يوم القيامة. Ni lugaamamaa jee guyyaa qiyaamaa. Afaanit dhaatan. Maal maal afaanit dhaatani? بلجام من نار. نعم، عليكم السلام، ايه، بخير الحمد لله، ما شاء الله. ما أنتم بخير الحمد لله، درسي رجال، نعم. ألجم يوم القيامة. ألجم ni lugaamamaa jedhe guyyaa qiyaamaa. Maaliin lugaamama? بلجام من نار. Laal, guyyaa qiyaamaa lugaama amma wanna. Calcala ka afaanidhaan kan lugaama san maali? Ka ibiddaati. Asirra ka sibiilaatiimi ka farda fa'a gaala fa'a godhan harri fa'a guyyaa qiyaamaa ka calcala ibiddaatti godhanii jiru. Lugaama ibiddaa afaanitti dhaatan. Calcala isaa ka afaanii godhan maali? Ibidda irraa ilmi takka ati ilmi takka dhossitee jennaan. رواه أبو داود والترمذي. آية. وقال حديث حسن. الحسن المعروف طرقا وقدت رجال لا كالسجتارة. نعم. أكم فتوى أنقوني بلغوا أني ولو آجتشو ما جتشو إنه هيكام نمسين بيني فقافت wanni akkasii hin jirtu. Akkam yoo namni sun waa balleesse hoo? Waan hin beekne yoo taate hin beeku. Waan beektu yoo taate hoo? Balliguu anniin kam qofa? Yoo waan hin beekne taate nama beeku gaafadhu. Yoo waan beektu kaa hin himne taate hadiisa tokkollee Rabbi fuula haa ibsuu Rasuulli jedhe maali? Nama nurraa dhagee akkas hin geesse. Waan beektu himtee waan hin beekne ammoo aalimni nama biraa ka gaafatu yoo waan biraa ka gaafattu hin qabne ijtihaada godhuu dandeetta. Yoo nama si olii taate ebaluun gaafadha tanan beeku jedhu. Akkami ofirra dabarsita ree? Balliguu anniin tamree? Balliguu anniin jechuun ahkaama jechuun maal jechuun fatuma sii godhu waan hin beekne. Waan beektu ati fakkeenyaaf Qur'aana keessatti mee akkaataa adeemsaa ilaali. Qur'aana namni Qur'aana juuza 15 qara'u juuza 1 2 sheekaa fi miti sheekaa miree dhooroo naa bahe jedhee biraa irraa qara jettaan jedhe. Irra baataa moo akkam? Namni akkuma dhaga'ee wal barsiisaa warra guyyaa 20 rasuula biraa qara'e maal jedhe rasuulli? Kun imaama isin haa ta'u kun akkan isin haa ta'u hin jenne galaa barsiisaa hin jenne. Isin amma namni ganna 2 waliif hobbaasaa irraa beektanii amma. Akkasiimi ganna 2 amma xumuruu waa xiqqoo jira. Akka warra abbaa Anesooti abbaa Masaati ganna 5 6 waliin jiru kana osoo hin taane isin aalimman gugurda jechuun amma yoo qalbiif qaamaa jiraattan. Atuu gugurdaa miree bakka itti qaraatu keessatti waan si gaafatan waan beektu. Maaf akkanatti teettee qaraatta qofa? Osuma takka jettu situ irra beetti dhiyoo jiraam. Waan amma namni hukumii godhu ka hadiisaa waliin galaan jira argaan jirtan isin keessatti. Utuu namni gas hin deebisne ati waan sahiihummaa waan beektu waan himte irraa maaliif gas si deebisan? Way hadiisa buluugni ka biraa jira. Hin sodaatin. Onnee darasaatti jetta onnee sodaataa guddattu hin fedhu. Darasaa onnee guutuu fedhan. Ta waan sodaan. Itti cabsi. Yoo sodaattuu taate kana darasaan silaa ammuma irra an jalqaba ilmii ka baradhe hukumii baradhe. Akkuma asin dura isin himu. Osoo kitaaba hin qaraanne ahkaama akkamii baradhe. Nama aalimaa ka ganda keenya jiru gaafatanii iskuula qaran gaafataatuma bilbilaa gaafadha akkana jedha osoo kitaaba hadiisan baraan hukumii baradhee fite. Booda amma wanni an achi as qara'aaru hundi ahkaamuma yoo san qara'een malee ati yoo an akkana ta'e boru jette gaaf guddattellee sodaataatuma deemta adaduma osittuun sodaan si bu'aa deemti uduu musliimillee baratte bukaariillee baratte eebaluu amma isinii oo'aan warri kitaaba harkaa qabu isinii kanaa beeka warra halqaa jiru malee ati warra dur qara'ee ol dachaasee taa'u seetanii. Naam sodaataan ta'ina. درسا صداتم جالا. وأنه قال قال نجي قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من تعلم علما من تعلم نمني برت علمي تك رسول الله وانجل قد لا جگتيتي زبان أما كيست رب نها باز. من تعلم علما نمني علمي برت مما يبتغى به سلا علمي تنمالي برتنيرو مما يبتغى وان بربادموني وجه الله عز وجل. سلا علمي تنفول ربي مفولا وان برات برتن سلا علمي تنفول ربي تم بربادني مما يبتغى به وجه الله وجه الله وان اسم برباد وجه الله ايه يبتغى به وجه ايه وجه مغير الصيغه تفول ربي تم بربادن عز وجل عز جباته وجل قدته لا يتعلمه إني أمم براتو جد سلا علمي تنتوني تشبستي تدو مالي وني مسجد أنا كيستي مسكينوفتي علمي تنبرتو سلا فول ربي بربادو فيمي. Inni kaayoo isaa waan biraatiin hin baratuu jedhe. Maaliin malee? إلا ليصيب به. Ilmii tana argatuun malee. Kaayoo isaa maali? Haafisa ta'ee qara'ee mallaqa nyaadhaa. Amma qilleensa callaa irratti deebi'ee mee ilmiin mee warra lafaa kana waraanni lafaa maaf dhabamaa? Yoo nama 10 takka argattee nama 10 irraa doolaa 50 50 fudhatte sii geette, irraa as qaqqarattee guyyaa rafaa oolu. Kunniin hoo miskiinni si jala taa'ee baratu akkam ta'a? Hadiisni duruma darbe, wanni hadiisaaf Qur'aana keessaa dhabame hin jiru, waan ajaa'iba. Isii inni ka baratuun, wanni inni baratuun maali? Illaa yusiiba. إلا ليصيب به أرضا من الدنيا. Meeshaa jiruu duniyaa argatuun malee. Namni akkasii maal ta'a? لم يجد Hin argu jedhe. لم يجد عرف الجنة. عرف الجنة. Shururkaa jannata, hafuura jannataa argu jedhe namni sun. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa. يعني Itti baana. ريحها. Hafuura jannataan argatu jedhe. Silaa ilmii tana maali kaayoon isaa? An haafiza ta'ee dorgommii arga deemee nama qara'ee mallaqa ittiin taajiraa. Silaa ilmii fuula rabbiitiin baratan kaayoon isaa waa argatu. Yoo fakkeenya ijoollee qaraatu kana waa kanfaltu malee hin qaraatu jedhan. Maal barbaada namni akka ari'u sunni? Kanaafuu ilmii tana fuula rabbiitiif jedhanii tabaratan. Namni duniyaa argatuu fi duniyaa isii argatu barate, إنما الأعمال بالنيات. Rabbi akkuma gubbaa beeku eessallee beekaa. Ammoo shurkaa hafuura jannataan argatu jee guyyaa qiyaamaa naa. رواه أبو داود بإسناد Rabbi nu haa baasu. صحيح. Ayyee. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال ni jedhe: سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم، نعم. يقول: Ka jedhu ta'e: إن الله لا يقبض العلم. إن الله لا يقبض hin fuudhu jedhe، علما ilmii tana hin fuudhu, hin luqqisu jechuun hin fuudhu. Oduma argitan kitaaba kana haqee, kitaaba itti barreeffame kana haqee hin fuudhu jechuun qulqulluu godhe. إن الله إن الله لا يقبض العلم ilmii tana hin fuudhu انتزاعا. Fuudhiinsan fuudhuu jedhe. Dur waan dhageenye zabanul aakiriini kitaaba kana qulqulluu ta'aa jedhan irraa haqamee dhageettanii waan san. Ee wallaa, wanni nun goone hin Guyyaa jiru. tokko as keessa subii dhufee irra baheen qara'an jedhe, sani qajeelee hin qabu jennaan waan muluu irraa guuratti wallaale. Situ akkasite. Anatti akkas. Waan dur nu keessa jirtu kitaabni kun qullaa ta'aa jechaa dhageenne dur. Ammoo akkasii miti dubbiin. Rabbiin fuudhiitii hin fuudhuu jedhe, ilmii tana fuudhiitii hin fuudhu akkan luqqisee akkuma nuun jedhan san haqee kitaaba kana qulqulluu godhee. ينتزعه من الناس. Ilmii san ka fuudhu ilma namaarraa luqqisee. ولكن ولكن akkana haa jennu. يقبض العلم. Ilmii tana ni fuudhaa jedhe, beekumsa tan akka itti fuudhu. بقبض العلماء. Ulamaan takka du'ee jennaan musiibaa jabdu beeka. Ulamaa keessaa ajjeesaa jedhe. Eenyuun gaafata yoo aalimni hin jirre? Eenyutu waa barsiisa? Ulamaa fuudha jecha, ilmii tana haqa jechuun akkasi ulamaa fuudha. حتى Hamma إذا لم يبق hin hafin takkatti guuree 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 keessaa haga hin hafin takkatti. عالما. Aalimni haga hin hafin takkatti. اتخذ الناس اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Laal matootii godhataa jedhe, damiina gugurdaa godhataa jedhe, wallaalaa nama waan been, mahayyimii, nama aliifan been, nama buluugan been, nama arba'iinan been, nama tafsiiran been, nama riyaadan been, nama quraan mataa godhatanii jedhe. فسئلوا. Akkam mataa inni isa gaafatan, mee abboon akkanaa hukumiin akkam jedhan, فسئلوا ni gaafatamanii. فأفتوا بغير علم. Hukmii godha, hiikkaa kennaa jedhe beekumsaan maletti. وضلوا. فضلوا. فضلوا jallatanii، وأضلوا jallisanii jedhe nama. وأضلوا. Namallee jallisan, ufiillee jallatan. Beekumsaan malee hukmii godhee mire jallatanii jallisanii. Ee, warri hin beekne akkasi nama waan beekne ilmi gaafattee ilmi karaa malee godhanii. بابا جل. نعم. متفق عليه. Bukaari Muslim to sa'aatii dheeraa qaba. Hedduu qabnaa, of dabnee ofirraa geggeessinaa. كتاب الحمد. Kitaaba faaruu dubbannaa jedhe. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gadi qajeelee rabee kariyaanillee amma itti gadhiisuu malee. كتاب الحمد لله. Rabbii kana galatoonfatu jechuudha. Hamdii kitaabul hamdilillah, kitaabul hamdillah, hamdillah, faaruu rabbiin faarsuu jechuudha. كتاب الحمد لله تعالى. Hamdulillahi, rabbiin rabbii ol taate faarsuu. وشكره. Isa galatoonfatu. باب. هذا باب. فضل الحمد. Sadarkaa faaruun qabdu. والشكر. Galatuun illee shukran jettaan, warri gahinaa kun shukran namaan jedhan haya. قال الله تعالى. Rabbiin olaanaa ni jedhe. فاذكروني. أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Kana dur hin qaraanee barattanii ittiin oluma ka'ee kun ka wannaa deemullee, ka daawaa deemullee, فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. دعوة في صدق. Akkas فاذكروني. Baabu fadli, sadarkaa faaruun qabdu, galatuun qabdu. الحمد والشكر. Ayyee. فاذكروني. Maal jette amnu? Dirqamummaa galatuu jechuun wujuubii, amma dirqamummaa gaafadhaa biran kutinaa ammoo qabadhaatii booda yeroo marara deebinee qaraanaa miti, tanuma jabeeffadhaa, booda ammoo ufumaa muxaalaattanii naam, ayyee. فضل الحمد والشكر. Sadarkaa galatoonfatuuti, sadarkaa faarsuutiif sadarkaa galatoonfatuuti dubbannaa jedhe. قال الله تعالى. Rabbiin olaanaa ni jedhe. فاذكروني أذكركم. Na dubbadhaanillee isin dubbadha, faarsaanillee isin faarsa. فاذكروني na zakka, فاذكروني na dubbadha, أذكركم anillee isin dubbadhaa jechuudha. واشكروا لي ولا تكفرون. Na galatoonfadha, natti hin kafarinaa. Rabbii kan alhamdulillah, naam. قال تعالى. Rabbiin olaanaa ni jedhe. لئن شكرتم. Alhamdulillah jette yoo لئن شكرتم لأزيدنكم. Alhamdulillah jennaan rabbi isin dabala. لأزيدنكم. Isinii dabalaa jedhe. قال تعالى. Rabbiin olaanaa ni jedhe. وقل الحمد لله. قل jedhi yaa Muhammadu, alhamdulillah, cuftummaan faaruuti rabbi faqa godhama jedhe. وقال تعالى. Rabbiin olaanaa ni jedhe. وآخر دعواهم. Booddeen kadhaa isaanii warra jannata maali? وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. أن الحمد لله رب العالمين. Cuftummaan faaruutu allah faqa godhamaadha ya booddee warra jannata akka jaaja warra jannata. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي. اللهم صل على محمد وسلم، نعم. أوتي ليلة أسرى به. أوتي ni dhufame ليلة أسرى به, halkan oliin koramuun godhame san rasuul. سبحان الذي أسرى بعبده. ليلا. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Itti fidan, maal itti fidani? بقدحين. Weelkaa lama itti fidan, kubbaayyaa lama waa itti dhugan lamaan qabanii itti fidan. من خمر ولبن. Farshoo fi aannan itti fidan, filadhu jedhanii. فنظر إليهما. Rasuulli lamaan kana keessa tokkicha fudhu jedhanii itti kennan. Itti fidanii jennaan ni laale gama lamaanii. فأخذ اللبن. Aannan fudhate. Namni manaama aannan dhugdanii isin keessaa miti, ilmii barattanii akkasin beekaa hoo rabbi manaama aannan isin obaasa naa. فقال جبريل. Jibriil ni jedhe, alhamdulillah. الحمد لله الذي الذي. هداك, faaruu ka rabbiitii jedhe kasi qajeelche. هداك للفطرة. Gama islaamummaa. Aannan dhuguun faayidii qabda jaannata manaama keessatti. لو أخذت خمرا. Osoo gaafsan farshoo fudhatte لغوت أمتك. غوت أمتك. Ummanni tee jallattee jedhe. Laal, sababaa dura taa'an kan kee waa filateef ummanni ni sababa ati rasuulli waan aannan fudhateef ummanni kan kee qajeelle. Laala, nama ajaa'ibaati, ummata ajaa'ibaa. Rabbiin rasuula kennallee caalaa nabiyyiin nu godhe. Aannan fudhatee qajeelfamtee jedhe gara uumaa, gara fitra, gara islaamummaa. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. وعنه أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم، نعم. قال. قال ni jedhe. كل امرئ. Cuftummaan dhiirtichaa. ذي ما ذي بال. ذي بال jechuun. Saahiba dantaa takka jechuudha. Saahiba kullu amrin maan jechuudha. Dalagan maan takka. Kullu imriin jette. Amrin maan takka dalagaan takka jedhe. Dalagan maan takka. Kullu amrin. Dalagaan takka jedhe. Dhii baalin. Ta'a ati qalbii tee itti achi kennite jechuudha. Dhii baalin jechuun ta dantaa itti kennite. Ta qalbii tee illee achi itti kennite. Dalagaan takka ta qaamaa qalbiin achi tuni jettee jira. Laa yabda'u fiihi. Ta isiin eegalle. Dalagaan. Alhamdulillahi. Ta rabbiin bismillah ta faaruu rabbiitiin hin jalin qabne jechuudha. Ta bismillah afaan jenne. Fahuwa aqxa'u. Hir'attuudhaa jedhe. Ammoo hadiisni da'iifa. حديث حسن رواه أبو داود وغيره. نعم. حديث يعني ديكو كتاب ديكو حب وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه آية أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. دقيقة لما وقم قبنا جوز صديم وقم أفر. نعم. قال نجد إذا مات ولد العبد يو إلمون قبرشة تقودي إلمون قبرشة ربي يودو إلمو فرة ربي كما تجالت. قال الله تعالى ربي نولانا نجد لملائكته ملائكة ساتي نجد نبي كامل ربي قبضتم جدان نفوتني جدان ولد عبدي ilmoo gabricha kiyyaa ni fuutanii jedhee gaafata. Way rabbiin beekaami? Gaafii godhe. Akkasuma ni fuutanii jedhee gaafata ilmoo gabricha kiyyaa. Fayaquuluuna ni jedhan maleekonni. Na'am. Ni fuunee jedhe. Fayaquulu ni jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Qabadatum athara fu'aadi. Thamara fu'aadihi. Ila laal firii onneeti beekaa ilmoon tun. Ni fuutanii firii onnee jedhe. Firii onnee ilmoon tun firii onnee. Thamarata fu'aadihi. Firii onnee isaa fuutanii jedhaan. Fayaquuluuna ni jedhani. Na'am. Ni fuune. Fayaquulu ni jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala. ماذا قال عبدي؟ Yeroo isin firii onnee isa fuuta gabrichi kiyya maal jedhe jedhe. فماذا فماذا قال مال جد مي جزيسين فوتن أبادي إيه بادي إيه لفانو تأيه فارسي لفبلس مال جد قبرتشي يجي قافل. فيقولون نجدني حمدك الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون الحمد لله جد. واسترجعك إنا لله وإنا إليه راجعون جد. ويقول نجد ربي. ويقول الله تعالى ربي جد نجد. ابنوا لعبدي من إجارة في قبر شكية إجارة في من؟ بيتا في الجنة من جنة كيس إجارة في سبب علم وصافه ربي. وسموه مقال لما اتباسا لا المني مقاقة بجيش جولان بيت الحمد مقام بيت الحمد يعني تقرانينا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. نعم. أيه. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إن الله لا يرضى إن الله لا يرضى نجالة تاجد ربي نجالة عن العبد قبر شر نجالة تاجد يأكل أكلة كنياتو نياتتك فيحمده الحمد لله كجب لا ربي نياتو أتفي نياتو دنتا كيتي نياتو يوات الحمد لله جت ربي سجاسي جالة تاجد ويحمده عليها كنياتتي سئرت ربي فارو ربي قال جج ويشرب شربة نغاتي تكدن تمتيتي ديبوتي ندا بيغت ندي كاتي الحمد بسم الله يتي الحمد لله يوجد ويحمده عليها يوسير ربي فارسي. رواه مسلم وبالله التوفيق. أنا كنا مو كنا مكيسك وربما أيه.